Rediyon dandiaka wabi sabab biya urinuf deresi menuf dagaisi Allah ya Rabbi khaya hayota undeise radio dandiaka rugadan kukame lamidab jaraka di marako sabah bakanya tuka kanaf jalatame radiyon dandihaka kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandiyaa kan kaaba kibbaan bahaadhiyaan biyya keessa biyya alatti argamtan egaa hawaasa keenya qaqaalii sagantaa keenya kana hordofaa jirtan yooyyaa jennee harka fuune egaa bakkuma jirtanutti nageenyi keessan haa baay'atu qophii keenya guyyaa har'aa keessatti aktiivist Girmaa Guutamoo wajjiidhaan haala wayitaawaa irratti turtii taasisuudhaaf jirra mata duree nu irratti turtii taasifnu akkuma beekamu biyyattii keessatti muummichi ministeeraa haaraa'uun eegii muudameen booda jijjiiramoonni jiran maal fakkaata haasawni muummicha ministeeraa irraa jalqabe immoo imalli muummichi ministeeraa gara Jijjigatti illee gara Ambootti illee fi gara Maqaleetti taasise kanaaf akkasumas affeerran inni masaraa mootummaa 4 kiiloo keessatti warroottan dhaabota siyaasaa fi namoottan bebeekamoo waamee haasawni inni gaafat taasise Kulanta ija siyaasatiin akkamitti ilaalama qabsoon ummata keenyaa garamitti tarkaanfataa jira muummichi ministeeraa haaraan dhufuun isaa kun qabsoo ummata Oromoo kana ni laamsheessamoo qabsoo ummata Oromoo irratti wadabalaa waan jajjadhu haaluma waliigalaatiin egaa aktiivist Girmaa Guutamoo wajjin turtii taasisuudhaaf jirra marree nu faana bu'aan affeerra keenna aktiivist Girmaa Guutamaa yeroo ammaa kana toora gubbaa jira akkuma beekamu aktiivist Girmaa Guutamaa nama argitee kallattii toora feesbuukidhaan qabsoo ummata keenya kana keessatti shoora data patajiran yero amma kana bi Europa Norway irratille nama PhD isa barata jiruudha kana dura university Maqale keessatille nama barsiisa tureedha ega marre nufana buana ferra kenna girmish yoya Hamza akkam nageenni hanke baraada baara fayyaa nageenni baraada baga walitti deebine abbo baga walitti deebine diqqoo gargar banne fakkaata namu bakkuma hunda busy ta'e muummichi ministeera haaraa'uun dhufu wajjin iseelleen busy taatanii waan kana duka buulle wajjiidhan yerootti yaada jiru xiinxalaa ummata keenya beeksisaa jirtanii horaa bulaa deebana baga deebinii ola garreegaa atilleen baga hayyee jetti sagantaa keenya irratti amma nu argamte hayyeeddu godhatuma Hamza isanilleen jabaadha hojii jabduu harka qabdanii ayyee horii buli Girma hedduu galatoomi mega jalqaba marraati eegi muummichi ministeeraa as muudame asi sagantaa keenya kana irratti illee hin argamne mee muummichi ministeeraa kun muudamuun isaa qabsoo ummata Oromoo keessatti maal dabala qabsoo qeerroon wareegamatti gaggeessaa turte keessatti maal dabala maal hirdhisaa akkamitti hubatta ammoo gaafa inni muudame as kaasee haasawun inni taasise gaafas taasisun qabsoo qeerroo dhufu wajjin namni kun waan qeerroo fakkaata waan Oromoo fakkaata maal dubbate waan immoo Itoophiyummaan ni dubbate sanillee immoo haaluma waliigalaatiin mee imaloota kana akkamitti xiinxaltaa gara imaloota isaa gara Amboof Jijjigaa fi kanneen biraa boodatti deebina mee qabxiiwwan kana akkamitti argita waan jedhu irraati osoo kaane hayyeeddu godhatuma Hamza duraan dursee muudamii Dr. Abiy Ahmed in fact muudamii gara aangootti dhufuun isaa kuni I think qabsoo Oromoo keessatti addaatiin waan ilaalamuu qabu jedhee namana akka namtoo godhetti sababuun isaa ammoo sababuu maali beeta isaan dura namni Oromoo ta'ee prime minister biyya sanii yookaan bulchaa biyya sanii ta'eetiin ture yoo dhugaa dubbanneetiin jenna ka Mangistuu Hayilamaariyaam illee beeta abbaan isaa Mangistuu Hayilamaariyaam ayyaana abbaan isaa nama Oromooti Haile Sillaaseen illee yoo dhugaa dubbanne garuma Oromoo kana dhufa yoo dhugaa dubbanneetiin jenna jechuudha ammoo wanni Abiy Ahmed kan addisa godhu inni nama Oromummaan gurmaa'eetii gara aangoo sunu dhufe warrooti amma sitti makun ka Mangistuu Hayilamaariyaam yookaan Gooshuu Waldeefa yookaan eenyu Dinqaafa the last prime minister of the Derg era ka ture ka eenyu Dinqaa Haile Sillaasee even the emperor namichi sunilleeni ruutiin isaa yookaan dameen isaa nama Oromooti in a way nama of dhab malee garuma Oromoo kanaa dhufa ammoo wanni ka Abiy Ahmed kun adda godhu aniin kun Oromoodha jedhee aangoo kana dhufe jechuudha agartee akka warri kaanii jajjabin warri amma duratti kun ka akka Gooshuu Waldeefa ka akka Mangistuu Hayilamaariyaam fa ka akka Haile Sillaasee fa warri kun cufti in fact
gosaan Oromummaa qabaatan malee an Oromoodhaa jedhaniitiin miti ka aangoo san qabatan jechuudha. Qaallichi amma Abiy Ahmed kuni an Oromoodha jedheetini paartii Oromoo maqaa Oromoo qabu OPDO jechuun Oromoon jalqabamee ta'a. Oromo People Democratic Organization. Paartii akkasii keessatti nam jiru jechuudha. Oromummaadhaaf falmaa an Oromoodha jedheetini karaa akkasiitiin aangoo dhufe kun adda isa godha jechuudha. In a way paartiin Oromoo OPDO suni Oromoo falmaa jirti moo maali moo wayyaaneet uume wanni kuni is a different stuff like ammoo at least maqaa Oromoo qaba maqaa paartii maqaa Oromoo qabateetiin falmu keessaa dhufe qaallichi kun kan wanni isa adda godhu jechuudha. Ammoo mootummaa naannoo Oromoo bulchuu kan kee ture vice presidentii ture achiin duuba paartii OPDO secretariat paartii hoogganaa ta'ee achiin duuba deebi'eetiin ammoo EPRDF lee hoogganaa ta'eetiin akkasiin gara hangootti dhufe jechuudha. Kanaafuu seenaa keessatti seenaan qaallichi kana adda jennee dubbachuu ni dandeenya dhugumaan. Because jabinna akka nam tokkootitti jabinna ofiitiin mika dhufe. Interestii uummata Oromoo fedhii uummata Oromoo ni hooggana jedheetiin paartii akkasii keessatti tureetiin gara aangootti dhufe jechuudha. Kanaaf wanni kun adda isa godha. In fact namoota Oromoo yookaan gosoota adda addaa Oromoo keessa bahan keessa ka durana biyya san bulchaa turan ka akka Haayila Sillaasee fa'aa ka akka Mangistuu fa'aa ka akka ammallee namicha amma the last prime minister of Haasayin Mangistuu Hayilamaariyaam himself dinqaa namichi sullee nama Ambooti nama Oromooti in fact. So prime ministeriin Oromoo ka jalqabaati miti inni ammoo wanni addi isa godhu fedhii Oromoo kana ni calaqqisedhee dhufuu isaati qofa walumaa galatti jechuu hin dandeenya. Haasaa inni dubbatu kanarratti I think irra dubbachuu danda'a yoo yeroo naa kennitu. Tole itti aansee hedduu galatoomee Girma eegi kana hagana nu ibsite haasaa inni guyyaa jalqabaa taasise muummichi ministeera tokko guyyaa jalqaba haasaa inni taasisu madaalama haasawa inni taasisan namoonni hedduulleen ka gammadan jiran namoonni hedduulleen immoo argitee ka qabxii hedduu ka kaasaa hanqinootallee qeeqanni jiranii keessattuu waan Itoophiyaummaa daran ol qabuudhaan laaleessuu isaa san hordofuudhaan warroottan isaas dhiyoo kana siidaleen cufinuu jiguu qaban karaa Sidaamaa keessa waan kana itti dheenanattilleen hordofaa turte wanni akka akkasiisunillee namoonni qabxii kakaasaa jiranii atmi akka nama xiinxalaa tokkotti haasaa inni guyyaa jalqan akkamitti hubatte maalidha wanni dhama qabu qabsoo uummata Oromoo keessa argite calaqqisu akkasumas biyyatti Itoophiyaa jedhamu san keessatti walqixxummaan akka dhufuudhaaf mirgi uummata hunda akka kabajamuudhaaf haasaa isa sana akkamitti hubatte. Hedduu galatoom. I think haasaan isaa suni yoo dhugaa dubbanne beektaa yoo kees baanet ilaalle haasaa akka waan beektaa nama fedhii adda addaa qabu kan cufa gammachiisuuf godhame waan akkasii fakkaata. Jechuun biyyi Itoophiyaa suni akkuma beeknu aguma biyya taateetiin state haga taateetiin as baateen biyya fedhii siyaasa adda addaa keessa jirudha. Fedhiin siyaasa adda addaa kuni gariin isaa waan wal dhabbii hedduu ofirraa qabudha. Like contradicting ka akka faranjiin jedhu contradiction ka akka Mararaa Guddinaa faalleen baanan contradicting narrative gartee seenaa wal dhahan seenaa walitti buhan seenaa waliigaluu hin dandeenye biyya himaataa yookaan narrative akkasii qabdu ture. So haasaan michi sun gaaf sun paarlamaa keessa godhu suni namoota narrative adda addaa akkasii qaban kan cufa gammachiisuudhaaf asillee achillee jechuudhaan waan akkasii fakkaata. Ambeetaa guyyuum jalqabaa waan kan comment godheen ture maan jedhee sirba guchii jedheen sirbii guchiin miila dheeraa lama qabdi. Sirbii guchii it's like bakkuma oowwite sirbiti guchiin. Miil kanarra miil lam dheeraa qabdi. Yoo sirbii gar kan oowwe garasi sirbiti. Yoo ammoo gar kan oowwe akkasi sirbiti. Dubbiin isaa suni akka waan sirba guchiiti anaaf jechuudha at least. Because karaa namoota adda addaa fedhii adda addaa qaban gammachiisuudhaaf kan godhamedha. It's a populist namichi amma Addis Fortune gaazexaa Addis Fortune qopheessaan tokko populist jechuun namum cufaa namuma wambeen kan cufaa danan informed nama akkasii gammachiisuudhaaf kijiballee dhugaallee walti qabdeetiin cufaa walti ashagdee dubbachuu jechuudha. Dubbii akkasii dubbiin paarlamaa isaa suni kana qofaa miti kaamboo dubbate
In fact wanni inni Somalii dhaqeetiin jijjigaa dubbasuun hin gooma. Kakalees fakkeenyaaf maqalee dubbasuun yoo ilaalteetiin jette qaallichi kuni dhugumaan sirba guchii akka inni sirbuu jiru ifaan ifatti agarsiisa jechuudha. Mee dhimma maqalee kana bal'innaadhaan booda irratti itti nu deebita akka gaarii nu ibsita girmishee ka maqalee sumni keessattuu namoonni hedduun uummanni maqalee uummata Itoophiyaaf motoriidha jedhe argitee namoonni hedduun maan jechuudha jedhanii gaggaafataa jiran mee booda irratti ati waan xiinxalteef waan taajjabde nu ibsita. Mee imala jalqaba isaa gara jijjigatti taasise ija siyaasatiin imalli gara jijjigatti inni taasisee fi haasawuun inni achi gubbatti taasise sun atmi akkamitti xiinxaltaa imala san gubbatti warroottan itti gaafatamtoonni TPLF illeen keessa hin jiranu namni ija siyaasatiin yaadota hedduu kennaa jiran mee akkamitti xiinxaltaa haasaa isaa hojiidhaan dabalataadhaan obboleemmalleen bakka sanitti argamanii jiran warra harka wal qabsiisuu sassan sochiiwwan turans mee akkamitti argite ati? I think duraan dursee wanni beeytaa Anin kunina way Abiy Ahmed kana waan inni godhu kan hedduu qeeqaa ture wanni anin qeequun dandeenye keessaa tokko imalinni gar Somalii biyya Somalii godhu kana. I really appreciate that. Dhugumaan sababuun isaa beeyta ummati Somaliif Oromoo kuni shira wayyaaniin xaxxee waltu bu'aniitini tensionii guddaa ture. Wal dhiibbaa psychologically jechuu karaa sammuu kanaani dhiibbaa ummat keessatti uumame kana hang tokko agartee hang tokko akka dallaafeetiin jedhu godhuu keessatti waan shoor guddaa taphata imalli inni gara jijjiga godhu sun. Kanaaf hedduu galatoomuu qaba Prime Minister Abiy gara jiga deemuun isaa. Wanni inni dubbatellee hedduun isaa yoo dhugumaan dubbannee parsantiin 90 yookaan 95 waan gaarii. Wanni kuni dhibbeen kuni agartee dhibbi kuni uummata jidduu jiru miti. Dhibba warra crisis zabdota maani kontrabandistii jedhee miti. Hayya taatu. Wanni guddoon ammoo warra uummata Somalii fi uummata Oromoo ka zamana dheeraadhaaf waggoota 400 500 600 wal gurqubataatuun kana jidduutti uumameetiin jiru. Ka Oromoon miliyoon tokko naannoo Soomaliirraa buqqa'eetiin jiru kana at least tensionii kana agartee kana hanga tokko dhiiroo wanni kuni kataa'ee dhiibbaa siyaasaa ka warra makira sassabdota maanii kontrabandistii waan ta'eef qabbanaawaa waan kana araarbuufna rakkoon jiru hariiroon walitti dhufeen uummata Soomaliif Oromoo akkum durii itti fufuu qaba jedheetiin agartee dhaamsa akkasii dabarsuun anaaf waan guddaa dhugumaan galateeffachuu barbaada qaallichi kanarratti jechuudha. Kanaafuu imalli inni gara imala jalqabaa akka the first Prime Minister Itoophiyaa ta'eetiin imal jalqabaa the first visit gar Somalii sun dhaquun isaa an hedduu mirqaan irra qaba hedduu galata irra qaba galatoomin jedhaani ammoo waan irraa hanqate qaba because ummati Somalii fi ummati Oromoo kuni wal kee jira afaanii fi aadaa fi amantii waloo qaba kanaaf fakkeenyaa fi karaa amantiitii yoo ilaalte ummati Somalii kun 99% muslimidha kanaafuu garee lameen keessaallee kan akka beeyta warra amma hayyuulee amantii qabateetiin osoo dhaqee silaa gaarii ture agartee hayyuulee amantii hayyuulee aadaa gadaallee taatu karaa Somaaleellee yoo taate beeyta Somaaleellee beeyta they have this clan leaders warra kan qabateetiin osoo dhaqee gaarii ture ammoo kanarraa hedduu irraa mufadhu wanni inni godhu suni hedduu gaariidha itti fufuu qaba ammoo community warra community jiran akkuma amma jedhee hoggantoota amantaa hoggantoota aadaa hoggantoota gadaa karaa warra Somalii sun keessallee hoggantoota gosa Somaliin gosaan organize taati kanaaf warra kan kacuuf qabateetiin nagaaf nageenya ummat kan lamaan jidduu jiru buusuu ni danda'a jedheen amana namichi kuni gar fuulduraatti kan godhuu qaba jedheetiin amana ammoo silaa guyyummaa imala dhaqisanlee osoo warra kan cufa qabateetiin dhaqe silaa I'm sure he would have made a big impact symbolically irra darbeetiin jechuudha mallattoo irra darbeetiin dhugumaanii gar community gabbu'eetiin impact guddaa godhuu danda'a jedheetiin amansila.
Ayyee hedduu galatoomii girmishmee qabxii babal'aa kaaftee egaa mee imala jijjigaan booda imalli isaa kan tahe gara Ambootti ture imala Amboo keessatti immoo haasawni inni taasiselle akkasumas ta'anan isaa Dammaqa Mokonnin kan inni taasisellee akkasumas pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa lammalleen ka taasise jira. Egamee haaluma waliigalaatiin imala Amboo gubbatti simannaa uummanni keenya taasiseef akkasumas haasawni isaan taasanii qeerroo akkasitti faarsanii qeerroon immoo godina Harargee bahaaf lixaaf Jimma keessatti ammallee adamsamaa hidhamaa jiran manneen hidhaa keessatti dhibeen dararamaa jiran qeerroon keenya qeerrummaan isaan faarsan egamee faaruun isaan qeerroo faarsan sunii fi haasawni isaan taasisan bifa kamiin ilaaltamee Girmish? Ayyaddu galatoom duraan dursinee akkum duratti dubbanne imal isaa jalqabaa jijjigaa godhuun isaa waan seerat waan gaari waan really waan gaari waan dhugaati imal isaa laffaa Amboo godhuun isaa illee waan gaari kullee because Oromiyaa keessatti Ambooni fincil Oromoo kana Oromoo protest Oromoo revolution kan jennu kana hammatteetiin achi kaawwanni cufti kanaaf imal isaa lammaffaa Amboo irratti godhuun isaan illee Oromiyaa magaalota Oromiyaa keessa jiran keessa Amboo filachuun isaa strategically sirriidha jedhee naman akka nam tokkooti sirriidha because Amboon tuni aguma namni cufti beeku mormii Oromoo kanarratti Oromoo protest ka waggaa afran dubra amma dhaqaatiin deemaatiin jiru kan keessatti shoor guddaa magaala fudhachaa turte qeerroon naannoo sanii hedduu waan namni cufti beeku kana deebi'uu hin barbaadu kanaafi Amboo dhaquun isaa imala lammaffaa isaa irratti gaarii this is absolutely great. Achi dhaqeeti wanni inni dubbatallee nagas marraa ani irraa qeeqin qabu qeerroo faarseetiin jira. That's fine. Ammoo haguminni Amboo taayetiin Amboo dhaqeeti qeerroo faarsu qeerroon Haroomayaa qeerroon Harargee hidhamaa turte beektaa dhugooti. At the same time guyyum tokko son taane sa'aatum tokko sa'aatuma inni ganama Amboo haginni Amboo ganam sun dubbatetti ganamumsanii qeerroo agamitti Haroomayaa keessatti hidhama. Qeerroo agamitti Harargee keessatti hidhama. Gara dirree dhawaa kana. This is the point. Mufaatiin nu qabnu kana yoo qeerroo yoo faarsanii qeerroo ni dhan. Qeerroo waliin hojjetan malee jechuudha. Qeerroon gaachana Oromooti jedhamiti. Aguminni waan sun dubbatu qeerroon 61 Haroomayaa irratti hidhamte. Guyyumsa sa'aatii sanitti jechuudha. Kanaafuu qeerroo faarsuu qofa osoo hin taane qeerroo protect godhu qeerroo kabaju innilleeni qeerroon gaachan Oromoo ta'e gaachan uummataa ta'e namichi Amaaraa deputy prime minister sunilleeni qeerroon tuni renaissance force jedhe jechuun renaissance jechuun afaan Oromootiin humna ka'umsaa jechuun renaissance like waan hamaa keessaa si kaasu jechuudha akka sedhee faarsa hagumarri kun waan kan dubbatanii akkuma duratti jedhee naannoo Haroomayaa naannoo Dirree Dhawaa even in Eastern Harargee qeerroon hidhama turte kan dhaabsuu danda'uu qabanii ammoo walumaa galatti Amboo dhaqeetiin waan sun akkas uummatillee hedduu bahee yoo dhugo dubbanne akkuma gaaf maraara guddinaan dhaqaan bahee uummatti so akkas jedheetiin dubbachuun isaa waan gaariidha ammoo qeerroo faarsuu qofa osoo hin taane qeerroo protect godhuullee barbaachisaadha. Namichi kuni dhugumaan yoo aangoo qabaataate qeerroo protect godhu qaba. Qeerroon guyyaan haginni amma aangoo dhufe beekta nama agamitti du'e yoo dhuga dubban nama hedduu du'e beekta state of emergency kana waan kan cufa kaaseetini akkum ba'an jechuudha akkum jedhe kana qeerroo jajjabeessuu qaba jedhee nama. Tole Girmish mee kaan immoo gara masara isatti dabarra masara isaa sanitti osoo hin darbiniin dura mee qabxuma kana jajjabeessuu maal jennaan kana kaasaa jirra qeerroon hidhamaa jiranii namni illee ajjeefamaa jira muummicha ministeera haaraadha humna haaraa harkaa qaba deeggarsa addunyaa haarawaa qaba egaa gulantaa biratti akkasiin biyyattiin jijjiiramtuuf abdii hedduutu kallattii hundaan sabaaf sablammiin biyyatti san keessa jiran illee deeggarsa argisiisaa jiran namu argitee qalbii dansaadhaan nama kana qeebalaa jira ka Oromollee ka saba birallee akkasumas akka addunyaatti illee yeroo humna jabaa qabu yeroo deeggarsa jabaa qabu kanatti hojiin inni silamee akka sila muummicha ministeera haaraa tokko tarkaanfatee dafee hojjetuudha qabu maalidha waajjira keessatti fakkeenya kaabinee haaraa ijaaratu haa taatuti waan biyyatti keessatti qadaabee waraana biyya qabe kan
ummata furuudhaaf hojjechuu hin qabu kana hundarraa maalti isa ugure atmi akkamitti xiinxaltaa hojiin jalqaba sila maal ta'uudha qabamu waan inni itti jiru kanatti qajeelo moo hojiin sila inni dursee hojjetuu qabu maaltu ture jedhee adda akka xiinxala kan keetiitti. Fayyadu kun tamam zalaalama waan inni godhu kuni hedduu ani kun mufaatii irraan qabu akkuma duratti illee jedhe amma beeytaa nuttuu biyya alaa jira malee biyya keessatti tensionii hedduu guddaa jira namni hedduuni biyyi suni it's an empire jechuun gosa hedduu wal kee qubata gosti hedduu kuni waliin jira kanaafi siyaasii amma especially waggootan lama dabre kan deeme kanaan namni hedduun sodaa qaba beeytaa amma biyya Oromoo kan keessa gosa hedduu jira ka Oromoon ta'in jechuudha. Warri kun sodaa hedduu qaba. Agarte wal dhabbii Somalii fi Oromoo Somalii irraa buqqaa'ellee nama hedduu Tigreedhaanuu jiran maanii jedhan waan adda addaa jira. Kanaafuu kun cufti maan huume biyya sun keessatti tensionii guddaa jira amma. Tensionii guddaa jira biyya san keessatti namoota especially nama biyya Oromoo kan kee qubatan. Agarte warri Tigreelleen ka Tigreen silaaftuu lafa keessumaa hin qabdu bakka cufi jirti. So tensionii guddaa jira sodaa guddaa jira jechuudha. Sodaa kana hambisuudhaaf jira fakkaata amma imala inni Jijjigaa dhaquu, Amboo dhaquu, Maqalee dhaquu, amma boruullee Finfinnee dubbachuu deemaa miti. So this is akka yaadutti it is right sirriidha. Because dubbiin isaa huniyyuu tensionii kana hanga tokkiin lallaaffisa beektaa. Amma Tigree Oromoo kee biyya Oromoo kee qubattanaafi it means a lot wanni namichi godhaa jiru guyyuma amma jalqaba prime minister hagate almost torban darbee jira ammoo biyya kan kee deddeemeetini akkas dubbii beektaa positive message agarte ka sodaa namarraa sodaa ati qabdu keessa si baasuu danda'u ka abdisitti horachuu danda'u dubbii akkasii dubbachuun isaa aniini sunirraa hedduu mormiin qabu gaariidha. Agarte Barack Obama maan godhe gaafa America presidentii ta'e dubbii adda addaa dubbate ka Nobel Prize tiinora ta'e ka Nobel Prize Barack Obama in fact did nothing except talking the positive talk to win the Nobel Prize. Agarte ummata rakkoo cinqii kee jiru dhiiroo cinqiin kuni inni kamti don't worry incinqamina si waliin jirra rakkoo biyya kanaa ni hiikna jechuun waan tokko yoo hiikullee dadhabde beektaa agarte qaalichi kun amma waan akkasii godhuu jira fakkaata kanarra aniini really wanni hin qabu mormii hin qabu gaariidha ammoo waan akkana kan hatattamaan xumureetini gara hojii deebi'uu qaba gara hojii practical job jechuudha agarte ummati akka bulchiinsi isaa irraa abdii horatu agarte akka abdii qabaatu dubbiidhaan deeme nama daddaa deemee imalaan zayyaar godheetini jajjabaadhaa waliin jirra nu tokko maani jedhee dubbachuun isaa kuni positive message erguun isaa kuni rakkoon qabu ammoo ilmi nama abdiin hin jiraatu abdiin ni jira yoo jetteetiin timtee abdii san dhugoomsuuf qabda beektaa namichi kun amma hatattamaan hojii deebi'uu qaba bor amma Finfinnee yoo dubbate achiin duuba I think he has to stop this kind of visit achiin duuba gar hojii seeneetini waan amma haga yoona dubbachaa ture kan cufa hojiitti hiikuu jalqabuu qabaa jedhee nama walumaa galatti jechuudha. Tole hedduu galatoomi Girmish mee haasawanni affeerraa dhaabbota mormitoota akkasumas hayyoota adda addaadhaa fi namoota beekamoodhaaf masara mootummaa keessatti taasise namoonni mormituun akka Dr. Mararaa Guddinaa Baqqala Garbaafallee mooraa san keessatti argamanii haasawa taasisee ture keessa haasawa san keessatti sirna gadallee irra deddeebi'ee tuqee ture akkuma gaafa haasawa sa jalqaba keessatti sirna gadaa kanallee kaasee ture keessattuu diimokiraasii diriirsuuf biyyatti san keessatti morkattoonni siyaasaa akka barbaachisan mootummaa akka cimsan walii kanaan dura ihaadegillee yeroo dura tokko dudubbataa turan waan kana warri mormitu kan ofitti dhiyeessu akkuma warri jedhaa ture gaafa isaan miila baasanii miila isaanii jalaa cirraa akka jedhan akka hin taanedhaa fi mee haasawa isaa gaafa affeerraa masara mootummaa keessatti taasisan namoota inni affeerrisanillee haaluma walii galaati mee akka nama keessummaa biyyatti saniif dhufe tokkotti akkamitti ilaaltaaf? I think affeerraan inni masara mootummaa the Jubilee keessa godhu suni waan gaariidha. I think it's a positive message still. Ammoo waan hanqate hedduu irra qaba. Tokkoffaa wanni inni godhee namoota adda addaa ka paartii kee jiran
namoota beekamtii qaban ka artii ka siyaasa keessaa ka muuziqaallee nama daddakee jira beekta even there were musicians there were artists namicha qaana TV faa ture beekta Mararaa Guddinaa faa waliin jechuudha. So namoota daddaa namoota akkasii ka hawaasii ni dhagaha jedhamu kun affeeruun isaa waan gaarii ammoo sun haguma akkasiin jirtu wanni inni godmaani affeeretiin itti dubbate dinner party godheefi itti dubbate isatti dubbate malee fakkeenyaaf amma hooggantoota paartii akka Mararaa Guddinaa bakka Baqqalee akka dubbataniif carraan kennineef beekta. Carraan hin kennamne. Hin kennaneef. So Haile Sillaaseen bar zamana durii kan beekta waan akkana hin godha. Namoota dhagaamti qaban, namoota ummati dhagahu, ka amantiillee taatu, ka artiillee taatu, ka gosaallee taatu, namoota akkana cufa beeta mangistii sunitti in the same masara jechuudha. Beeta mangistii amma Abiy warra kan affeer kanatti affeeretini irbaat nyaachisa. Agarte gibir maawuxaateedhaan. Duriillee qaalichisu maan godhaa warra kanatti dubbata malee warra kanarraa waan dhagahu. Abiyyileen waan addaatu godhe. Mararaan dubbatee fakkeenyaaf Baqqalaa Garbaan faan dubbatanii hin dubbanne. So at least waan Mallas Zeenaawiin yookaan Hayilamaariyaam Dassaaleny hin goone tokko godhe ammoo waan durii Haile Sillaaseen godhe malee waan addaan goone. Silaa aniin kuni yoo dhugumaanii beeta warra kana diinir affeeruu darbeetini yaadi isaanii masaraa sun keessatti agartee galma masaraa sun keessatti akka ibsatan osoo godheetiin jedhe kreditiin nan kennaaf. Fakkeenya saniif amma yeroo biraafaa guyyaan sun guyyaa jalqabaati akkasumatti yaada ofii isaaf ibsatuu fi akkasumatti affeerraa irbaata isaaniif taasisuu qofaa fi kan taasise ta'ee immoo guyyaa biraa immoo yeroo biraa immoo waltajjii bal'aa warra mormitu kan wajjin ka itti walaasa'u carraa waan akkasii sun fuulduraa fi yoo qopheesse malee kun waan addan ta'u jechuudha. Yoo qopheessee waamee waltajjiin biraa jiraate malee waltajjiin nyaataa kunini Baqqalaa Garbaa dubbataa ture barre BBC afaan Oromoo irratti nu ajandaan tokkollee nuuf kennamee hin jiru nyaatuma qofaaf nu yaamanii nyaata akka nu nyaannuuf qofa eegitaate sun bu'aa nuun qabu jedhan dubbachuu baru akkaataa ibsite kanatti waltajjii argitee irratti dubbannee yaada ibsanii barbaanne jedhan. Laal Haile Sillaaseeni dhugaa dubbanna Haile Sillaaseeni waaqoo guutuu Kabeita waqo gutufa warra beita isan qawwen falman kan cufa iwam dhiiro hoota wal affeera ture beita isani dideetiin irraaf male agarte kanaaf gulantaan kun haarawaa miti gulantaan haarawni gulantaan waltajjii irratti waamanii yoo haasan argitee akka isaan haasa'an mijeessanii fi fakkeenya qabxii kaa jiru tokko mee girma kanarratti fakkeenya muummichi ministeera kun waamicha taasise kana keessatti warroottan bebeekamoo fi warroottan jajjaboo jedhee waammatee fakkeenya mee atuun beekta qabsoo hawaasni musliima geggeessatu warri koree fala barbaaddu hawaasa musliima mana hidhaa keessatti tumamanii miidhaman kana hin waamamne warra artistoota jedhanii argitee warra sirba dhaanatu nama hedduu waaman fakkeenya namni bebeekamaan isii biyya san keessatti nama akkamii fakkeenya atu quba qabda Ustaaz Raayyaa Abbaa Macaafa warri kun argitee takkaa mana isaanii galaniin beeku hagummanni keenya buqqa'e hojii hojjetaa jiran warra kana hunda waamichi hin taasifne namni gungumaa jira maaf hin taasisin warri kun nama beekamoo miti nama uummata bira fudhatama qabu miti warri koree fala barbaaddu qabsoon uummanni keenya amma geggeessaa jiruuf warri bu'uur ta'e kan cufa waamne kana cufa namni illee yaada argitee kakkaasa jira atakkam jetta waan kanarratti yaadi suni yaada dhuga qabeessadha yaada dhugaati yaada haqa qabeessadha because you know nami yaamamiyyuu eenyu yoo jenneetiin kee baaneetiin laalle waan ajaa'ibaati bar waan ajaa'ibaati warri isaan yaamanii warra ammaa qaana TV kaata amma Saraayit Fiqiree atillee maqaa baanfa warra kan yaaman Baqqalaa Garbaa oofisii keessallee nam qofa beeyta Baqqalaa Garbaa fi Mararaa qofa kennan akkas OBN kama televiziyoonii Oromiyaa kana gaazexeessota beeyta hin dhowwani akin seenne warri nuun seenne kuno footoo maani post godhaniitiin nullee dhiiroo seensisaadha iyyaa dhaqnee dadhabne beeyta ajaa'ib kanaafuu waan kan yoo heebbaaneet hin jenne waan kan yoo heebbaaneet hin jenne waan mashaqaayiduu jira ammoo ataatu jechuun namni kuni haga prime minister ta'e torban tokko yeroon qabu nam kan quf hin beeku maani argument akkasii dhufuu danda'an that's fine okay ayyee
Amma warrum yaame saniyyu agarte warruma yaame saniyyu dhiiroo waan garaacha qofa nyaadhatiin waan an dubban qofa dhagaati deema jechuudha. waltajjii biraa namee waltajjii biraa abdiidha nama muummichi ministeera kun amma waltajjii kiyyaadha anattu haasaa anattu isin affeere nyaadha waltajjiin immoo waloon itti haasofnu ni jira jedhee mee waan san in eegna silaaftaa akkuma baante namni kun haarawaadha amma dhiyoo taayitatti dhufe mee amma gara imala maqaleetti haa taasifnu girmish hedduu galatoomi sa'aallee sirraa fudhataa jira mee imala maqalee taasise kanaaf haasawa inni afaan Tigreen taasise akkasumas afaan Oromootiin Amboorratti taasise fakkeenya namoonni tokko afaan Oromoonu Amboorratti haasa taasisuun isaa hedduu isaan gammachiisee akka waan gammachuu guddatti ibsanitti jira duuba si deebisa namoonni tokko immoo hay Amboo biyya qabsoon Oromiyaa argitee keessa dhootee kaate biyya qabsaa'ota ilmo Oromoo ta'ee nama Oromoo irraa dhalate dhufe afaanni Oromoo kun bor afaan federaala ta'e ta'a jedhamee bakka eegamu dhufe sila afaan Amaaraan haasawa akkamitti waan argitee galatoonfattu hin malle galatoonfattan jedhanii argitee ka isaan qeeqan ka yaada dhiyeessan jiran gama gaanin immoo warri immoo kallattii isaatiin jiru sun warra argitee garee bitaa ammoo akkamuma muummichi ministeera afaan Oromoo dubbat akkamitti afaan Tigraay dubbat jedhanii mormii kaasaa jiran atakka nama muummicha ministeera tokkotti namni kun geeroo Somaalee deemullee afaan Somaaleetiin ummata nagaa gaafatu isaa afaan Oromoo dubbatu isaa Tigraayillee dhaqee afaan Tigree beekuu isaa akkasumas akkamitti ilaalta warri immoo gara bitaan jiru kun akkamitti namni muummicha ministeera afaanuma Amaaratti dubbatamuu qaba afaanni muummicha ministeera afaan Amaarati jedhan kanallee akkamitti ilaalta waan inni biyya maqalee keessatti guyyaa kaleessa dubbate immoo egaa barsiisa maqaleellee turte atini saayikooloojii ummata sanillee ni beekta akkaataa kana mee waa qabxiiwwan kan akkamitti xinxalta gabriish ayyadu garatom duraan dursee waan afaanii kanarratti waan tokko jedhu barbaada kunis maali Itoophiyaa keessatti afaanota 73 jiredha Federation ምክር ቤት 73 jire afaan jechuun afaan adda addaa ka afaan Oromoo ka Amaaraa ka Tigree ka Somalii ka Guraagi kan cuf walitti qabneeti yoo jenne afaanota 73 tu jira jedha yoo website Federation Council Ethiopia dhaqxee hin jette Federation ምክር ቤት jechuun it's the upper house in the Ethiopian government jechuun paarlamaan isa jala jira beeyta paarlamaan Itoophiyaa mana maree bakka bu'ootati isarra maaltu jira the upper house kaidhamu ka you know the Federation Council ka jedhamu jira ka gosi cufti ka sabaaf sablammooti cufti keessatti hoogganaman jechuudha sun keessatti afaan 73 Itoophiyaa keessatti dubbatamaa jedha qorattoota adda addaa ammoo fakkeenyaaf Professor Delebo kaidhan nama hedduu seenaa Itoophiyaa kan qoqqorate especially seenaa Oromoo qabateetiin ka kibba Itoophiyaa kana qorateedha inni ammoo afaanota 80 ammoo 7 jiredha beektan 86 Professor Lappiso Getaun Delebo ni 86 jedha warri amma Federation ምክር ቤት kun ammoo 73 jedha am garaagarummaa hedduu jira kan lamaan jidduuyyuu warra amma qorattoota kan amannamoo warra siyaasaa kan aman waan jedhullee suna dhiifnu jechuudha at least wanni mootummaan Itoophiyaa amana fudhannu afaanota 73 jira biyya san keessatti afaanota 73 kun akka heer biyya san keessatti constitutionally jechuudha beekamtii qaban they are official beekamtii qaban afaan Itoophiyaa biyya Itoophiyaa territory sun keessatti dubbatan cufti mootummaa sanii biyya sanii jechuudha sorry mootummaa sun taane biyya sanii the state biyyi beekta mootummaa ol jira state and government mootummaa saniin beekamtii qaba recognition official beekamtii qaban so they are official jechuudha afaan 73 isaan ni jedhaniitiin aman kun kanaafuu qaallichi dubbachuu prime minister kuni afaan 73 kanaan bakkum dhaquun dubbachuun waan irraa eegama jechuudha it's not his preference in a way yoo 73 yoo beekeetiin jedhee 73 bakkum dhaqeetti uummata dubbisuun waan itti nama galatoonfachiisu abboo baga afaan kan beeyte nama jechisiisu wala akkamitti afaan kana maaf dubbatta wanni nama jechisiisu hin jiru jechuudha dirqama isaatiyyuu dubbachuun wanni galataanuu jiru wanni as keessatti yoo uummata konsoo dhaqeetiin dubbise in principle afaan konsootiin dubbachuu qaba dhaqeetiin jechuudha uummata sanitti because afaan konsoo kuni it is recognized officially by the Ethiopian state afaan Amaaraa
afaan hojii mootummaa federaalaati. Malee is not an official, all are official. Agarte akkasi Maqalee dhaqee afaan Tigreetiin dubbachuu, Amboo dhaqee afaan Oromootiin dubbachuun isaa, Jijjigaa yoo dhaqu afaan Soomaliitiin uummata nagaa dhahuun isaa waan irraa eegamu waan dirqamisaati. Warri wacu kun maaliif wocare? Maal qabatanii wocan? Wallaalummaa warra duriiti warra duubatti harkiftu jedhanii miti warra jechuun. Update hin taane jechuun bagammaa. Yaa sirba tokko jira beektaa duubatti harkiftu ka'edhu warra duubatti harkiftu akkasiiti. Warri duubatti harkiftu kun ammoo miidiyaa qabu waan jechuun noise iyyuu hin danda'u agarte. Ummati isaan gulallee jiru hedduudha. Kanaaf diqqoon jenne malee warra duubatti harkiftuuti. But wanni qaallichi godhe it's absolutely correct. Waan gaarii godhe, waan sirrii, waan qajeela godhe jechuudha. Tole imala isaa Maqaleetti taasisan akkaataa simannaa fi haasawuun inni taasise keessatti maal argite? Maal wanni jajjabeeffamu maaltu jira? Wanni immoo attaajjabde maalidha wanni xiinxalte? Hedduu galatoome jechuun qaallichi beektaan duratti illee akkuma jedhe simboolikaali waan inni godhu irra dabreetiin yoo dubbisaa laalaalleetiin jenne irra mufanne yoo dhuga dubbanne. Because wanni inni dubbatu Maqalee dhaqee wanni inni dubbate substantively qabxiilee inni dubbataalleetiin jenne I would say it's a populist. Populist jechuun maal jechuudha? Waan kijibaa tokko dubbachuu jechuudha. Kijibuu jechuudha gabaabumatti. Waan godhuu hin dandeenye dubbachuuni kijibu. Akkasumi namni tokko waan godhuu hin dandeenye akkas ni goona jedheetiin yoo dubbateetiin jedhu kijiba jechuudha. Dubbii kijibaa hedduu kee jira. Ammoo sun keessa bahuu hin barbaachisu. I don't see the point because dhaqeetiin Tigreen tun ilaali. Malee Itoophiyaan tun hin jirtu. Gaaf Maqalee dhaqeetiin qofa osoo hin taane paarlamaa keessatti illee waan kijiba hedduu dubbate beektaa qaallichi. Ummaa dubbii irra laalluuf jenne malee waan hedduu waan hin taane dubbachaa jira. Maqalee dhaqeetiin isan jirtan malee Itoophiyaan hin jirtu jedheeni beektaa. Isin motoriidha jedhee motoriidha bara ajaa'iba makiina fi motoriidha motorii jechuun waan cufa sochoosu jechuu bara sun kijiba jechuun yoo dhugaa dubbanne lafti Tigree Itoophiyaa irra jiraatti malee Itoophiyaan Tigree irratti hin jiraatu ani achi professor ture beektaa university timaatim cufa timaatim biyya Oromootii dhufa timaatimii Shunkurtiin faan cufti. So wanni suni waan kijibaati ammoo. Isin namni kennan fidamne argite isaantu nama kennan fidame malee. Kijiba akkasii dubbachuun malee. That's why I said he's a populist. Waan hin taane waan kijibaa waan hin taane dubbata. Ammoo dubbii isaa kan yoo ka'e laalleet hin jenne I will tell you inni paarlamaa keessa illee dubbate. Kan Maqalee illee dubbate. Even Qeerroo galateeffachuu maanii irra dabareetiin Amboo keessa illee dubbate. Waan hedduu waan balfa waan mashaqaa keessa baaf nu qabna yoo jenneet hin jenne jechuudha. Girmi sheegaa qabxii atuu akka gaariitti qabxii hedduu kaasaa jirta. Amma waan hedduu biruma haa dabarru jedhaa jirta. Mee yeroo kenninee fi oollee bubbullee ilaalla bifa jedhuudhaan ibsaa jirta. Akka nu bataa jirutti namni Oromoo hedduulleen mee waan kun silaaftuu laakkuma oolaa bulluun qeerrolleen biyya keessallee wanni siin jedhaa jirtu dhagahaa jirra. Haasaa gammaa dhagahaa jirra. Mee oollee bubbullee immoo waan dhufuuf jiru ilaalla. Qabsoon uummata Oromoo kaleessallee warra kana ofitti dabalte malee isaan warra qabsoo uummata Oromoo fidee miti jechi jedhulleen yeroo hedduu irra deddeebi'amee jedhamaa jira. Egamee Girmish akkuma waliin quba qabnu guyyaa boriillee magaalaa Finfinneetti illee nama yaamuudhaaf jiraniin. Egaa ummanni Oromoo nama kana gurra qeessee dhagahaa jira. Dheengaddaa Qalla Wallaggaa keessatti maanguddoon tokko ajjeefame manatti dhufanii ajjeesanii fira maanguddoo sanii dubbisee haasaa muummicha ministeera dhagaa jirra afaan mimmiyaa dhagaa jirra kanan barbaannu gocha barbaanna gocha eegaa jirra jedhan nama guddaa dubbisee just amazed namni kenna haga kuno baadiyyaatti illee hojii barbaanna jedhaa jira ummanni Oromoo hojii barbaada jijjiirama barbaada egaa gulantaatti aanuudhaaf mee qeerroo keetillaati wanni ati dhaamtu egaa haaluma waliigalaatiin amma waan hubataa jirrutti jira haasawa adda addaa dhagaa jirra kana hunda argitee mee biruma dabarraa biruma daddarbinee wanni hanqinnoota jijjiiranulle bira dabarree oollee bubbullee ilaalla yaada jedhutti bakkuma hedduutti jira mee ataaluma waliigalaatiin qeerroo kennafillee maal dhaamtaa muummichi ministeeraa gara hojiitti seenuudhaaf wanni sila ammaan booda Finfinnee marii Finfinnee kanaan booda maaltu dursuu qaba jettee goolabdamee dhaamsa kan kee hedduu galatoom Hamzaa Tilleeni dubbii kiyya gabaabseetiin jedha tokkoffaa waan gochaaf jechaa kana akkuma duratti illee jedhe
Am jechi isaa irratti ilaalu because amma torbaan tokko akka guyyaa kudhanii aga aangoo dhufe. So positive waan beeyta waan nama abdachiistu dubbachuun isaa kuni waan gaarii. Wanni gaariin isaa iyyuu kan wanni inni dubbatu kana keessa dhaqneetini biyya Tigree dhaqeetiin amma wayyaanee faarsee maanii jedhee isan jirtan malee Itoophiyaan hin jirtu maal jedhuu isaan yoo irra laalleet hin jenne is going to be a mess. Amboo dhaqeetiin illee waanuma akkasii dubbate beekta. Paarlamaa keessa illee waan akkasii dubbate. Jijjigaatti illee waanuma akkasii dubbate. Namichi kuni amma yoo ani walti qabee waan kan cufa connecting the points akka faranjiin baatu yoo walti qabeetiin ilaale namoota bakka adda addaa biyya adda addaa jiran kana cufa abdii kennu hojiin isaa yoona guyyaa kudhan immoo aga muummichi ministeera ta'e. So it's good that you have to send a positive message across. Kun jechaan duu maaltu dhufuu qaba? Gocha dhufuu qaba. Gochisaa maali? Namichi kuni yoo dhugumaan akkum jedhu kan baane biyya sanii hojiin isaa guddaan maal seete? Hojiin isaa guddaan biyya san gara democracy'tti ceesisu. Transition to democracy. Waggootaan lamaan dhufan kan keessatti jechuudha. Amma filannoon waggaa lamatti hafaa miti 2020 right? Hagasitti namoota adda addaatiif abdii kenne siyaasii kuni qajeelee jira. Kanaafuu namni isan filattan mootummaa ta'eetiin isan buluu danda'a. Haala jedhuun abdii kenneefi yoo waan kan hojjetuu danda'e waggootaan lamaan dhufan kan keessatti jechuudha. He has done the job. Kanaafuu qeerroon kanaafi carraa kennuufii qabdu. Ammoo waggaa lamachuun yeroo dheeraadha. Waggaa lam keessatti maan godhuu qabaa? Yoo jenneetini job description GD jetti faranjiin job description. Yoo laf kaa'enneetiin jenne tokkoffaa fakkeenyaaf amma biyyittii suni raayyaa jala bulaa jirti. Under military rule jechuudha. State of emergency jedhanii state of emergency san kaasu. Fakkeenyaaf torbaan lamaan of keessatti yoo kaabinee isaa uumeetiin jedhe he has to organize his cabinet akkasii miti. Kaabinee duriitii jira. Kaabinee san keessa ka fedhe keessaa ari'ee ka isaa ta'u keessa galcheessisi kaabinee ofii ijaaruu qaba. Kaabinee ofii yoo ijaare duuba state of emergency sana tokkoffaa kakaasu jennu council of ministers. Cabinet isaati. Cabinet Itoophiyaa tuni nama 31 or 32 people in the cabinet. Minister Fayyaati, Minister Qonnaa, Minister Jinni, warri kan cufu yoo walitti qabteetiin jette cabinet jechuun minister jechuudha. Nama 31 jira. Namoota 31 kana mana maree kana ijaaruu qaba jechuudha. Council kana. Shuumeetini nama ka duriillee jiran itti fufuu danda'a ka haaraallee ka keessa fakkeenyaaf ka keessa baasuu maal keessa the justice minister ka ministeera wanni kaani haqaa justice minister sun gaaf inni filamuyyuu prime minister gaaf inni ta'u nama hedduu isa falmaa turedha. Namicha justice minister ka namichi fuul hamaa qab tokko wariyaa jechuun justice minister ennu ambaa'ee sun faa Geetaachoo ambaa'ee Geetaachoo ambaa'ee harree ka qabu takka dhugaa baanti. Geetaachoo ambaa'ee suni he is a justice minister. Gaafa Abiy kun filamu nam hedduu hadheeffateen isa falmaa ture beekta. Wanni mirchaa yaadii sun keessatti jechuudha. Namni kuni duriyyeedha nam diqqaadha. Akkamiin prime minister Itoophiyaa ta'a jedheetini hedduu hadheeffatee isa falmaa ture. Amma prime minister ta'eeti jira Abiy kun. Tokkoffaa nam sun keessa ari'uu qaba wanni cabinet isaa keessa. The first thing Abiy wanni inni godhuu qabu Geetaachoo ambaa'ee suni buqqisee keessa ari'uu qaba. The justice minister. Is godhuun isaa Geetaachoo ambaa'ee qofa ari'uu osoo hin taane wanni sirna haqa Itoophiyaa sun keessatti iyyuu jijjiiran fiduu waan danda'uuf jechuudha. Kan goggodheetini cabinet isaa ijaarate torbaan lamaan sadeen dhufkan keessatti state of emergency kaasu achin duuba sirna haqaa maanii this the judicial system reform restructure godheetini itti fufu achin duuba ijaarsa kaabinee kana keessatti humna fakkeenyaa amma warra waraan qabatee fi warra nageenni qabate kanfaa argitee warra akka Geetaachoo Asaffaa kanfaa jijjiiratu humna qaba mirga silaasriin ayyamaa fi ammoo jarri TPLF kunitti dhiifte akka laafat. Amma seeri biyya sanii Abiyyi beektaa inni muummichi ministeera ta'e which means he is the head of government. Kanaafuu akka seeraatitti namni humna guddaa qabu isa. Kanaafuu Geetaachoo maanii jinni qulqaal akka Hayilamaariyaam sanfaa yoo sodaatan taate ammoo uummatilleen is duub jira Abiy kana. Ofirraa dhaheetini dhugumaani
caasaan suni caasaa ummat fakkaat caasaa ummat biyya sanii fakkaat godhuu ni danda'a san godhuu qaba san godhuu yoo dadhabe abii faayidaan qabu abii is going to pay for it otherwise egaa girmish hedduu si galatoonfanna saa dheeraa sirraa fudhanne horii bulii deebanii egaa gaaffiiwwan birbirallee hedduu qabna yeroo biraa immoo bal'inaadhaan walitti deebina hedduu galatoomii sagantaa kanarra nu argamtee yaada kan kee kana nu qooduu kan keetii fi dhaggeeffattoota kennaaf egaa yeroo birallee bal'inaadhaan akka wal arginu abdii guddaa qaba hayyee girmish nagaatti horii bulii deeban hedduu galatooma Hamza jabaadhaa sanillee horaa bula hayyee nagaatti galatooma reediyoon daandii hakaa wabii sabaaf biyyaa umrii nuuf dheeresi meel nuuf dagaayisi Allah yaa rabbii khiyyaa gaazexeessaan daandii hakaa hundinuu sabboonaa gootan nu wareegame sabaaf dhiisuu seenaa lammina laakeessa jabeessaa hirmaannaa irree daandii hakaa galmaan ga'uu qabnaa reediyoon daandii hakaa wabii sabaaf biyyaa umrii nuuf dheeresi meel nuuf dagaayisi Allah yaa rabbii khiyyaa reediyoo hundaanuu daandii nagaadhaa dhugaa faana baddee lakkaawwate gadaa aloolee barbaade ta'awwaalan hundaa hujiidhaan ol baase dirree baase hundaa